kan biraa namni biraa obbolaan jaraa kaninan haasofsiisee waan biraa keessa waliin seene hin jiru. Yoommoo ni jiraa jedhanii ragaa wajjin as baasanii ana haa gaafatan. Kanuma malee wanti biraan jiru. Kanaaf sababaan ani guyyaa dheeraa kan ammoo sinirraa turee fi karaarraan maqe askara konkolaataa namni itti guuramee deemu sana ijoolleen qabamanii itti guutamanii deeman sana waliin natti dhufanii ennaan gaafuma jarri konkolaataa dhaabbatanuun an sila yaada deemaa ture of biratti argeetu mana harkaa fiigee akkasittiin mana wayii dudduuba gore na biraa hafan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaaf hordoftoota keenya nagaan kiyya ni kabajaa fi nagaan keenya martuu ni kabajaaf jaalalaa bakka jirtan maratti isinaa dhaqqabuun isiniin jedha. Obboleeyyan yeroo dheeraaf isinirraa turree jirra kun akkuma argaa jirtan maraatuu fakkaanna. Wallahi waan hireen namatti fiddu kamiyyuu keessummeessuudha wanti godhamu hin jiru. Yeroo dheeraaf immoo namoonni hedduun na gaggaafataa turtanii akkasuma ani bilbila kiyyallee fayyadamuu hin dandeenye akkasumas immoo bilbila kiyya imala Mahammad bira kaa'een ture killee bira jechuudha kan saahiba waliin ture sana bira kaa'een ture dhimma deemee fillee naan milkoofne asii deemee halkan wa'ii ba'ee dhimma wa'ii raawwata dhadhee na deemuun warra askaraatiin walitti dhufe warra askaraa natti dhufanii ennaan as keessatti magaalaa kana keessatti fiigee karaarraa goreen daandiin irraa gorettiin deebi'a jedhee osoo naanna'u osoo deemuu dhaqee qariyaa biraatti seene. Qariyaa biraa keessa seenee achi goree as goree bitaa mirga isaa wallaalee halkan guyyaa asiifachi deemee uumaa tokko furmaata dhabe guyyaa kana dhodhokataan deema jechuudha. Maaliif as keessatti amma askarri faana nama fuusisaan jiran bitaa mirgatti nama qabaa jiru. Akkanatti kun qorree lafee taanee huqqannee dhukkee nyaannee sinitti deebine alhamdulillah ala kulli haal lubbuudhaan jirra. Egaa waa hundumaayyuu kaleessatti beekna dabarsinee waan baay'eetti beekna. Akkasitti mudannoo akkasii keessa tureen isinirraa bade namoonni baay'een immoo yeroo amma kun oolee bulii akkuma ta'etti dhufee kun saahiba kiyya duraanii tokko argadhee alii biratti yeroon deebi'ee waa baay'ee taasisamaa jira jedhanii mee waan jiru hundumaayyuu waliin ilaalla. Mee hordoftoota keenya nagaa gaafadha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota keenya qaqqaalii fi gaarii ilmaan Oromoo akka kiristaanaatti fi musliimaa marri keessan bakka jirtanitti salaamanni keenya isin haa ga'u jecha egaan har'a geenye jirra. Miidiyaarraa illee bannee jirra. Dhugatti amma dhimma maaltu miidiyaa kana naqee dhimma obboleessa keenyaa kanaatu gartee akkaanan miidiyaa irratti argamu na godhe garuu miidiyaarraa badeetiin jira. Amma inni immoo rakkoo cimaa keessa waan jiruuf xiqqishoo haasaasii waan adda addaa kan dhagahamu gartee rakkoon irra dhufuu isaa eegan harka boodaan miidiyaa irratti illee isaa wajji ba'uu dandeenya jechuudha akka fuulli hordoftoota keenya nu harkanii jee. Kanaaf gartee akka inni irra jiru hedduu takka nama gaddisiisaa mee rabbuma kadhadhaa fi isin hundinuu rabbii kadhadhaa fi warri isaa harkitaniilleen egaan inni rakkoonsaa akka itti fufee jira. Inshallah egaa akkuma dhageessanii jirtan sarraa'ii wallahi haalli keessa turre baay'ee ulfaataadha. Alhamdulillah ala kulli haal waa hundaafuu rabbi irratti hirkannoon keenya yeroo hundumaa haa ta'u malee Facebook illee yeroo tokkoon wannaa seenaa loogii fa'iin ijoollee dhuman wal bebbeeknu tokko biratti seenaa ture bilbilli kiyyallee an harkan turre. Imala kiyya qofa akka inni viidiyoo irra kaa'uu fi waa'ee kiyyallee yoo quba qabaate jedhee akka inni isinii himuuf Mahammad bira kaa'ee ture. Inshallah ala kulli haal walitti deebineerra garuu yoo walitti deebinellee ammas adeemsi keenya rakkoon keenya kaleessaa irras ittuma fufee jira. Akkuma beekamu wanti amma dubbatamaa jiru namoonni hedduun na himataa jiru jedhan as keessatti dubartoonni dhiirri namoonni baay'een na barbaadu jedhan as keessa amma saahibni isaa tokko naa himee ture as dura jechuudha. Kaameraan maletti naa himee ture namni tokko si barbaada akkasitti dhufee as seenee alii gaafatee saahiba alii magee beektaayee akkasatti jedhee asitti waa baay'ee dubbatee deemee jedhan. Alaa kulli haal an abaluu isaa kana waa hundumaayyuu ganaan adda baafadha. Dubartoonni dhufanii Mahammad faa jeeqaa turanii jedhan as keessatti isa akkam gootee inni ijoollee obboleettii keenya jaalatee ka'eetu obboleettii keenya dhiisee nama biraa wajjin jaalala eegale mageenii akkamitti waan akkasii godhaa jara keenya
ani nama biraa naman jaaladhe tokkollee hin qabu naman hariiroo jaalalaa waliin seenes hin qabu as keessatti jechuudha mucaa tokko qofan wajjin haasa'aa ture isheen immoo mucaa Arsiiti ijoollee Harargeetii miti mucaa Arsii sana wajjin haasa'aa ture gaa'elallee ni ijaarranna jennee yaadne waliin haasofnee turre garuu milkaa'uu didee hafe waan rabbiin milkeessine immoo wanti gochuu dandeenyu hin jiru kanaafi akkasumatti lafaa ka'aniitu obboleettii keenya dhiisee waan akkasii keessa seenaa jira akkaataa ittiin na lolan barbaaduudha kun ulaa ittiin barbaadataa jiru jechuudha gama ittiin na lolaniin malee an kanarraa waan an quba qabu tokko iyyuu hin qabu nama biraas kanan dhiisee kanan wajjin haasa'e hin jiru isheedhuma qofa wajjin hin haasa'e isheedhuma qofa wajjin bilbilaan haasofne sana boodas wanti raawwanne hin jiru achi bayeetan daandii wayii qabadhe gara jaraatti hin deebi'u na hordofu jedhe amma akkaataan adeemsa as keessaa baay'ee rakkisaa ta'eera hawaasa waliin si qabu ummata waliin si qabu malee qophaa jaraatii miti osoo jara qofa ta'e hawaasa harka dhokan hawaasatu nu dhoksa amma bakka nuti jirru eenyuti hima hawaasatu nu himuu danda'a kanaaf rakkan kanaaf jecha mana namaas amaneetti goruu dadhabe osoon beela dheebuus hin jedhin osoon naanna'uu osoon ol deemuu osoon gad deebi'u asitti deebi'uuf mushawwara wayii qabadhee asitti dhufee deebi'uu fi bilbila fayyadamaan jiru maallaqan ittiin dhufullee hin qabu kanatti rakkadhee bakkee kana keessa ture alhamdulillah ala kulli haal dhukkeetu narraa ka'e nan daalacha amma ergaa dhufeen xiqqoo ishee dhidhiqadhee nama fakkaadhe jechuudha uffata illee jijjiirradhe uffannan duraan uffadhee dhufeetu viidiyoo irratti argitanii uffata narratti gurraacha'edha baay'ee tokko jechuudha dhukkeen namiidhee qorri namiidhee halkan akkasittiin karaa kanarra dhodhokataadhuma dhufee bakkan jalqaba bahetti deebi'e magaalaan kun egaa baay'ee dheeraadha magaalaan kun keessi magaalaan sanaa kuni bitaatti mirgatti deemtee waliin ga'uun hin cimu ani immoo duraan baay'ee keessa deemeellee waan kana hin bebbeeku yeroo baay'ees immoo rakkoo adda addaa waan jiruuf jecha dhodhokataa tana deema kanaafi akkasuma Muhammad illee na barbaaduudhaaf waan baay'ee ta'aa turedha nama ani YouTube illee seenee ilaalaan jiru viidiyoon waraabaa waa inni dubbataa yeroo quban qabu amma yeroon dhufee as ga'eedutti waan akkasii jedhee dubbataa ture waan akkasii bilbila ijoollee harkaa fuffuudhee yeroon ilaaleedu waa'ee korraa waan baay'ee dubbataa ture sababa kiyyas lolamaa ture waan baay'ee bakka inni jiru nuu baasi si wajjiniin aruuza geggeessuuf jedhanii si wajjiniin waan akkasii gochuu jira jedhanii itti roorisaa turan garuu akkan ittiin aruuza godhadha jedhee isinitti himaa ture dubbataan ture waa hedduu mucaanani wajjin haasa'aa ture mucattiin amma isiniin jedhu kanadha jechuudha ishee malee immoo nama biraa wajjin hin haasof ani isheedhuma wajjin kanan gaa'ila kiyyan geggeeffadha jedhu yoon fuudhellee malee nama biraa wajjin hariiroo sagantaa biraatti hin seenne jarri garuu akkasumatti lafaa ka'aniitu ulaattiin na lolan barbaadaa turan jarri yeroon taa'ee ilaalu faayoo fayin quba wal qabu jedhan baroota darbe keessa faayoon faa maal akka nurratti godhaa turte ni beektu akkaataa isheen ittiin duraraa turte ni beektu maal akka isheen nu godhaa turte hundumayyuu ni beektu ishee wajjin firooma qabu jedhan jarri kanaaf jecha ammallee dubbii biraa keessa na seensisanii na dogoggorsuuf ammallee dhiibbaa biraa narraan ga'uudhaaf jecha na barbaadaa jiru alaa kulli haal wantan isinitti madhu anisuma kaleessaati arras borillee haalli kamtiyyuu yoo narratti raawwate harkaan laadhu adeemsi kiyya adeemsuma kiyya kanaaf amma immoo yoo rabbi jedhe inshaallah furmaata tokko nan kaadha yoo rabbi na gargaare akka rabbiin harka diinaatti nan galchine yookaanis immoo akka rabbiin jara narratti moosise amma dubbii biraa keessa seenan iyyuu obboleettiin keenya halkaniif guyyaa boossii maal taatee ishee jaalataa ture gate duraan sin jaalladha jedhe sababa isaatiif jecha ijoollee jaallattu meeqa dhiistee waan akkasii gootee isa jalatu ishee maraattu ishee dhiisee kan biraa fuuchuuf himageeni jeequmsa baay'ee keessa jiru an garuu kana quban qabu ani hin beeku ishee naa maraattu kanas otoo na wajjin amma afaanuma keetti irratti amma uummanni kun waa hedduu wanni isaan yaadu jiran kana qofa osoo hin taane amma fakkeenyaaf intala san yeroo ati dhiifte intala dhiisuu osoo hin taane hijaa waa hunda kaasan jechuudha akkana daddagoo jiru kanatti imma isha kana garteemi hijaa anamma kana san ijee amma sitti simee gartee akka ati dallantee yookaanoo isaanitti dhayxee akkas himiidhan akkas hin fedhan amma wanti isaan jechuu jiran
Makkummaan kun eessumaayii dhufee nu seenee waan akkanaa kana raawwatee tana dhiisee san jala kutee akka waan ati maduru eessuma tana hojii turteewu ati immoo mistira siif hin galle bara. Siif hin garre mistirri siif hin galle. Amma waan hubadhe hin qabu barreeffama man dhageen dubbataa jira. Michiyyoo wajjin turee fireendummaa wajjin turee nawaa akka waan ni bijiraami sitti himee ka amma siif galee waan inni nan sin jechu jiru michiyyoo wajji turee jaan malee amma fakkeenyaaf isii tana jaalattee dhiisuun yoo rakkoo biraa hin qabu silaa jaalattee yoo dhiifte rakkoo hin qabu michiyyoo wajji turte wal dhiisuun ni jira waan jira wajji turee sin jaan wajji turee jechuun siif haa galuuga akka nama dhiibbaa biraa irraan ga'ee akka waan nama akka namaa tokkotti na himachuu akka waan michiyyoo tana wajji turtee akkuma waan michiyyoo wajji ture waggaa jaannaasii haa galuuga bakka tana akkasitti michiyyoo wajji turteetiti tana dhiisee eega wajji ture booda namni wajji ture